abdiin kutatiin tariitti yoona kana galgala waa'ee kee yaadditaa yeroo deemtu kana waa'ee kee yaadditaa garuu immoo gatii mati bakka dudduuba ishee deemtee fuuldura ishee deemtee akka jaallattu itti himtuu fi isa jaallattee ta'uu danda'a natti fakkaate. Waa'ee koo waa'ee yaaddu fakkaata gara. Lakki garuu na jajjabeessumaaf jette malee fuula ishee gaafan argummaa kun namuu akka kooyyuu yaaddee hin beeku. Si jaallatti waan kun dhiisatti. Maal waggaa tokko yaadi kaati maal kana caalaa. Garuu immoo jechuudha na barsiisan akkan ta'u ta'ee boolla seenu seenee si hin fedha. Qoosta miti amma waama si faana akkan keefaa sitti fakkaatti kun. Inuma natti hin ulfaatu la hin jaallataa kana qofa natti himate hin jaallataa. Hin jaallattaa maal nan du'a. Jaalala dhugaadhaani. Fuuluma koo laali nama ishee jaallatu fakkaata. Ela waan tokko waadaa naa gali. Yoon tole si jechisiise himmiituunii wanta dabaaratti hin gootu boor dhiistee hin deemtuunii waan tokko hin gootu miti. Kunoo waadaan sii galaala. Anis immoo akkan sii fixu. Ati isheen koo godhi malee obboleessa namti obboleessa akka abbaattiin sii dabala amma obboleessa koo si godhadheera itti immoo abbaa koo siin jedhansi waama. Garuu immoo jaalala dhugaa keessa keera naama. Beeka garuu isheen kan kee akka uumatti si jaallatte jechuun koo hojii kanatu hojjettu eeriyaa keerra hiriyyoon otoo hin jiraatiin maatiin kee otoo hin jiraatiin akka uumatti tole siin jette. Isheen bara akkamiin akkasiin na jaallatte garuu immoo kan hin beeku jaalala dhugaa na jaallachuu ishee eenyummaa koo bakka oolmaa koo haala uffannaa koo qabeenya koo waan kana hundumaa ilaaltee na jaallatte akkuma jalqabayyuu siin jedhe onnee koo qulqulluu sana waan ilaaltee na jaallatte natti fakkaata. Waa ishee baay'ee masitti taasee fakkaataadhis. Ay waa'een keessan na inaafsisu jaalala dhugaarra darbee amma na inaafsisutti ga'e malee haasanatti na taasifte na quubsee yookiin immoo irra darbee miti. Haa ta'u dhugaa garuu immoo waliin sin barsiise. Sirra caalaa ishee abdachuun jalqabe amma immoo ishee faana wal na barsiistee jennaan isheef jaalallee koolittiin isheen na amansiisuu danda'a sirramu. Jaalalleen koo isii fixuu dandeessi. Garuu immoo dallaalaa seetee ni ati jaalallee koo. Lakki garraamummaan ishee si caala natti fakkaata gaafa yaadu. Dhugaa waamu tokkoon shakkiinis akka isheen garraamii taate. Garuu immoo durboonni tokko na kadhadhuu baay'isu beektaa miti. Maaliin kadhadhaanii ani waggaa meeqan kadhadha ani siidaadhaan isheettiin sagaduu qabamoon. Tolee waan fedheeffatas. Quufadhaa quufa waan ishee quufa nama akka ishee quufe hin argine ani waa'ee ishee na yaadachiiste amma immoo waa'ee ishee yeroon ishee faana dabarsaa ture gaafa hin deebi'ee yaadu waa'ee ishee yeroo isheen balbala isaanii deemu. Tolee waan fedheeffatas gabbaa'e akkas hin ta'e. Akkas taate waan argattu sitti fakkaata. Amma hojiirraa sin hiiksise jabaadha. Deemtaare. Ay jaalala nama meeqa rakkista mootuka ati garuu guyyaa tokko yoo na rakkiste hin beektu naaf jiraadhu bareeddu kophee qulqulleeffattu noora ta'a. Aneenyudha. Onnee koo ishee mootee ishee jaalalaan keessa koo hojjete mootu koo. Beekaa koo. Mootu koo. No. Akkam ture baanoon? Bareedaa ture. Akkam ture oolmaan kee? Oolmaan na biraamaa bareedaadha. Barsicha argiseetta? Lakki mooraa keessa barbaadeen nafe. Dhugaa. Yaaddeen yoo anis ol ba'uu hin danda'a gatiin ta'ee fi barbaadee asubsiisuu hin danda'a. Barsiisaa isa kamidhaa garuu immoo? Guyyaa biraan sitti agarsiise. Haa ta'u sammuu. Siini har'a waan dinqii. Atis sila sinni tokko deeqaa xiqqoo tokkoo fi sin argin hafe atis immoo deeqaa xiqqoo tokkoo fi sin argin hafe. Nama akkamii? Waan qilleensa oliif gadi raasu tokko jechuudha. Garuu mucichi bareedaa miti. Jaalala bareedaa maal tolti fileeree? Akkasi. Garuu ammaa sila ammaa natu sin jaallatu ture. Ana mos jechuu qaba ishee kan. Ani bareedu. Anqoosa. Isa dhiisi kan waa isaan sitti hima. Balbala isaanii duraan socho'u gaafa isheen mana barumsaa dhaqxu barate garuu hin beeku barate taasise gaafa isheen manaa baatu balbala dura dhaabbataa dudduuba ishee bu'ee deema fuuldura ishee bu'ee deema. Amma kanatti moo? Waggaa tokko guutuun itti rakkadhe. Maal jechuudhaan jedhee mana akkas?
Maal? Ma eessa dhattee? Sibiilaan jira. Jirta se. Ani garuu jechuudha utuu man hin teettee argee jechuudha. Inni immoo godhaa fila jechuun garuu ni jaallata. Maaliin godhaayyuu miti malee jechuudha. Kaballaa afaan malaaf hin teetti. Maa jechuudha inni waggaa tokko guutuu nama naannessa. Galuu? Sin nuffisiise si geessu? Lakki irratti barbaadee nan gala manatti galuu qabanii. Tole maarri sin geessa amma waan si boqonnaadha. Caalaan deema. Enggak. Oona ci rabbeemu manuma seenuu re. Hatta laga. Enggak. Nan dadhabe maa inni? Kanaaf kana gidduutti hoo? Maaf inni hin dadhabu? Hojiirra hojjechaa oolee amma oonaa gaafa si geessa. Sini fadhasa. Sinis dabaladha. Enggak. Si biraa galuu yaaddaan jira. Illee akkasii. Baratee tokko guyyaatti wal geessuun hafee walumaan mana keenyatti gallee walumaan mana keenyaa baanee hojiin jiraannu tokko hawaan jira beektamti. Kan kumuun caalliseera. Anis immoo hojii koo sirriitti hojjedhee atis barnoota kee sirriitti baratte guyyaan itti mana tokkotti gallee hojiin hin jiraannu fagoo miti. Kanaafi baay'ee na miidhaan eegaa. Sadhugaa. Garuuma kan gootu caala beektani. Kan abbaa abbaatu beekamtiidha. Baay'ee hawwiidhaan eegaa. Garuu guyyaa si yommuu ta'e. Guyyaan sun dhiyoodha. Amma gali gara hojii kootti hin deebi'a. Ciao. Ciao. Nagaan gali. Kan fardaan barbaadan lafuu argatu jira. Har'a inni ol utaaltu inni na gadhiisii deemee jettu hafe. Amma na gadhiistu? Of gaabi. Isa deemuuf. Namni dhaartan maal qabatu na gadhiisteeti ati? Bara dheeraa gadi si gadhiisee amalaan jaalalaan si qabuuf jennaan diddeetta miti. Amma kana booda garuu inni hin jiru. Tulluun ati beektu har'aan booda tulluu nama biraa. Mee nama ta'e meeti maadhaa? Namummaa koo ganama gaafan dhufee sitti bu'aa ture yeroo sanan xumure. Gaafas gaafatti natti fayyadamuu diddeen dhiisee deema. Yooma tasgabboofte nama suufsiistaati. Kaleessa dheengadda tasgabbaa si faana haasaan ture inni sitti hin dhaga'amaan turre. Tole amma na gadhiisi. Bilbila kee natti fakkaata. Kaasi. Harka koo gadhiisi bilbila kaasi. Tole na gadhiisi. Harka koo dhiisiti bilbila kaasiin siin dha. Bilbiluma suma wanta jii qabdaa sanu. Bilbilaan qabu naan hin jaalladhu. Isa singalchuu siin jedhee. Singalchuu. Eeyyee singalchuu. Dafii kan iddootti deemtu nu ilaala. Hodhu lakkoofsa bilbilaa kee qabi. Qabiin siin jedhe. Isan kaasiin bilbila iyyuu kaasin. Tole tasgabbaa hin haasofsiisi. Hodhu lakkoofsa bilbilaa koo qabi. Tole siifan. Sana booda haasofta qabi. Tole siifan kan na gadhiisi. Amalaan haasa'us tu na jibbisiisi. Qabiin siin jedhe. Kana booda taa'ii yeroon jedheen teessaa, deemi yeroon jedheen deemtaa, fiigi yeroon jedheen fiigda. Maan boodee dhiira tokko cinatti immoo sin argu. Egaa kana booda tulluun inni ati dur beektu ganama gaafa dhufee sitti bu'aa ture achumatti ajjeeseen darbe. Deemi yeroon jedhee ajaja koo hunda isaa eegde kana booda yeroo sii bilbilamu miti teekistiinti tulluu jedhu sii galee jennaan iddoon siin jalatti dhufte. Deemi. Gara jabinni immoo akkasuma murteessaadha. Gammadaa kottume. Maal? Galgalli maal isa dhukkube? Dhiifama miira keessan jira siini. Galgalli harri kanuma waraabessaati jira. Maal jechuu barbaadde? Harka koo keessan galfadhe gaa. Kana booda ol utaaluun achirra of kaa'uun na gadhiisi. Narraa deemu. Fuulluma kee arguun barbaadu ni jedhamu hin jiru kana. Itti dhatte? Inuma sii galaa siif immoo dafee hin fixattaa miti.
taa'e jennaan hin teessaa, ka'e jennaan hin kaataa, deemi jennaan deemda, fiige jennaan hin fiigda. Ajajja. Maal ta'edha? Akkanitti dhiise kana booda namni keenya yeroo baay'ee tolan jaallattu sii galee tolan jaalladha. Anis immoo waan xiqqoo ishee sitti meera waa'ee kana. Maal ta'e natti mika? Isuma sana nan qabee utuun qabee jiruuti maal godha bilbilan qabottee na goyoomsite itti ga'a. Har'a isaa harka kootti ishee galchitu maal godha? Otoo ani ishee qabee jiru har'a ammaa miira keessa galee eenyummaa kootti agarsiisuuf hin ture. Si biraas akkatti sokkee argiteetta miti. Miiruma sii deemtee natte? Sanumaan deema sanuu immoo natti kataf ittee ba'a. Irra eebdee mucaa namaa. Maal irra eeba morma isheen qabee. Sana booda tababbartee maal jettee iyyite. Achi gidduutti afaan isheen qabee bilbila immoo hin qabu naan jettetti bilbilli ishee otoon as keessaa waamuu ittiin ba'e. Kaasin jedha. Kaastee bilbila ishee naa kennite kana booda harka koo keessa akka galte wal biraa xumurree dhufe. Bilbiluma fudhatteedhaan inni. Bakka gammaddee naan hin jettu maal tafe kana sana qofaa miti waan hundaadha bakka gammaddee naan jedhe ati. Bakka gammaddee. Ajaja koo iddoon jedhetti akkam barbaadetti fudhatte kana booda. Safara keenyatti galte kaa baqa silas mana hin qabdu as dhuftee ooltaa as dabartaa achi dabartaa amma asitti bakka hojiin si banaa gaafa jaalallee koo dhuftu lama taanii dhufu lama taanii arginaa lama taanii geessinaa asuma hojii hojjetta. Asitti na arginaan immoo yaaddeettaa asitti immoo na arguun qabdu amma wada dhuftee asitti na arguun. Maal taayoo asitti si argitu? Sirrii miti isheen kun ishee akkan kee ilaalcha sirrii qabdu miti. Nama seeteeti. Ani mee kan hin jedhu garuu humnaan maal gochuu amma kanaati humni gaarii miti sitti meera jaalalli tasgabbooftee qabbanooftee yoo ta'e gaarii humna amma jettu kana lammata qabdi. Kanaaf hin malu kanaaf immoo amanaanis taanaan waggaa tokko namni waggaa tokko obsitaati waggaa tokko obsiif kana booda waamti amala jedhame hin jiru jaalallee qabdi taanaan amma jaalallee isheetti aarsaan kaffala jaalallee ishee mana isaanii otoo manaa gadi ba'uu baattee jechuudha mana isaanii ittiin seenan kana booda immoo ammeenya koo malee gaarummaa tokko ittiin argisiisu. Obsi daangaa darbee daangaa gaafa darbu akkasii obsi kee gaafa daangaa darbu. Tarii amma yeroo isheen itti tole siif jettu gaheera ta'uu danda'a. Kun immoo kun nama seetee gogduudha tole hin jettu kun amma sadhiisiti jaalallee kee faana yoo mal na barsiisati. Amma reefuu mangeessee deebi'ee dhufee as ta'a. Gaafati dhuftu ishee deemu gaafa isheen dhuftu immoo situ deemu wal jala daddarbaa artumaa akka deemu. Is badaa mana ni naafsiin kana booda anis akkuma kee nan gaggeessa nan fidan dirqamaan iyyuu haa ta'u malee. Anis akkasuma. Isa dirqamaa kana sirrii mitiidha malee yaadi koo. Amma garuu immoo akkati geessitus akkati fidduunis beeka. Ana wajjinis wal barsiistaan. Waliin barsiisa fideensi kana booda immoo hundi isaa harka koo jala jiraan jira. Isheen riimootii televezyiinii akkasitti naannoo beekta miti. Anatu ishee naanneessaara isheen amma kana booda nam tolcheedha naaf ishee. Jaalalli immoo akkas miti. Amma jaalalliin koo ani riimootii akkas maal jechaa jirta? Maal isallee jaalladheen humna fayyadama seeteeti waan ani ishee jaalladhuuf malee. Otoo humna fayyadamiin durboonni baay'een guutaniiru garuu ishee malee waan hin jiraachuu hin dandeenyeef. Kanaaf haala kanaan itti deemeen ilaala jedheeni amma maalumaafuu har'a maali naannoo kanaan galee mana kiraayessumaa fudhachuun qaba amma mana maqaan abbaa keenyu maqaan ilma keessanii eenyu maqaan haadha keessanii eenyu maal fixe amma safara gola keessa barteettani mana fincaanii keessanuu isa kana amma jedhe wal argina naganaa ta'e laaqana keemmoo nyaatu qaba haa ta'u. Mahalla wal jala daddarbuun keessan kun hin jedhe. Maala. Amma gaafa hiriyaa gosa siin jedhe sitti mesan gaafa ni dhufu seetu dee. Eessatti beektu caammaa? Asumatti hin bariini garuu matu gaafa hin baruuni nama garraamee akkasii nama jaalaa bakka qabu nama kabaju nama dhaggeeffatu amalli isaa eenyummaa miti mucichaa baay'ee namatti tola. Akkati jechaa jirtu kana miti namni. Eessatti beektaa? Lakkiin beekuuni namni
Fakkeessee gaarii fakkaatee namatti siqa jedheetan. Malee waan biraa yaadeen. Inni kun garuu fakkeessaa manju keessa isaati gaafa aarus keessa isaati haala gaafa akka ishee jaallatu irratti keessuma isaati baasee natti. Namni sobee nama tuffata. In fakkeessaa siin jechaa jira. Namni fakkeessaa garaa kee qulqulluu akkamittiin namatti siqxati. Akkam naan galle. Jechi koo nama amma bartee akkamittiin garaa kee guutuudhaan akkasitti namantee duukaa haasuuf tamaa ibsaa falmisa siin jechaa jira. Beektaa moo ati? Maaf irra deebitee nagaa keessatti hin beekaa? Si biratti hin argine reefu. Jechuun gaafan fuula kee ilaalu waan aartee dhufte qabda. Lakki hojiinuma akka bire. Hojiin bareedaadha jechuun gaafa dhuftanii akkas taasisaa inni isin dhuftan kun garuu na qoraara. Siinsi qoruu barbaade miti. Akkanatti deebilte. Laaqanatti hiriirte. Maaluma isin jedhaanii. Waama barbaadde. Arrasitti nama ati haadha kodhaa, ati obboleettii kodhaa, ati jaalallee kodhaa, ati haadha manaa. Ani waan hunda keedha. Ati illee akkasuma. Wajjin nyaanna miti? Ani illee nyaadheen beekamu. Nyaadha. Utuu hin nyaatin nyaata? Sama maalin godhanitti siin fida dheetanii. Asoo rakkina qabu. Deemuuf moore? Wayyuulee nan gala. Riyyaan kun toluun immoo baay'ee si baruu barbaadaara yoo mul si barsiisu baay'ee mariifachaadha dhufa. Mallaaf godhaanaan. Akka? Kan qofka kee gaannachumaati akkatti. Akkasuma yoo. Salee.